kuna bira hin darbina carraan waan nama godhu hin beekanii micoo qoftuu lubbuu isii baraarratti lubbuu kiyya baasaa jirtanii anammoo akka araba kiyya jala daleedu osoo beeke viidiyoo isii fidee tokkokkii kiyya irratti poostiin godhu ani isin baddee jennaanii namni nama ajandaati jedheetumaan fuudheetumaani tokkokkii kiyya irratti poostii godhee jechuudha. Amma arabni asitti nagalchitee asii ganna baasuu diddee barri duubaan na qolloftee yoo bakka isiin jirtu hin himini lubbuu tantee balleessinaa naan jedhan. Shortatti illee waan na kennan hin fakkaatu. Mana keessaallee gadi na baasaan jiranii oowwaa miti. Oowwi na ajjeese kunoo daaraanis kana manni kana awwaara kana ilaaluu dandeessanii. Kunoo gidaarri kunis kanuma isin irraa lallabdu sanatti fakkaatee wallaanin beeku Oromoo koo akkana bakka cinqaa keessa jira. Yoo dandeettanii jettu viidiyoo kiyya kana godhaatti. Kana hunda bira dhaqqabu naaf godhaa bakka du'aa naaf kadhaa waan biraa wanta jiru hin qabu. Du'aa qofa naaf godhaa isiniin jedha. Namni 30,000 gaafa mucayyoon kun baate haga nama 40,000tti laayivii jala turtanii du'a jalaa ishee baastanii gurbaa kanallee du'a jalaa isa baasa. Akkuma isheen obboleettii keessanii innillee obboleessa keessanii. Isinii galee namoonni isheef sagalee taatanii baastanii osoo isheen fayyaa qabdu osoo isheen harki miilli nagaa jiru waan isheen haati koo rakkatte anillee mana namaatti guddadhe jetteef gargaaruu jirtanii ammallee isa kanallee baasa. Akkuma isheen Oromoo innillee Oromoo, akkuma isheen qalamuuf jette innillee qalamuuf jee bakkuma isheetti barrii cufan isatti illee barrii cufan jechuudha. Namoonni isheef sagalee taatan isaafillee sagalee ta'aa baasa. Viidiyoo kana namoonni dhaggeeffatan laayikii bichaa tuqaa namoota sagalee ta'uu danda'an keessaafuu namoota ishee bira dhaabbate akka isa bira kunoo bakka kana isheenillee hin waraabdee gaafa bahuuf jettu sana innillee kunoo waraabe. Isinii galee sababii mucayyoo kanaatti gurbaa kanatti barrii cufanii jechuudha sababii isheetti. Haa ta'uuti ishee lubbuu ishee baraartanii galatooma. Yeroo tokko maal nama aarsitan beektanii miidiyaa kanarraa mucayyoon kun amma rakkoo kee himadhina rakkoo ishee himatte rakkoon ishee rakkinatti guddattee mana namaatti guddatte an dhugaa dubbachuuf addunyaa kanarra akkuma Itoophiyaatti akkuma biyya Itoophiyaa kanatti namni nacaa rakkoo argeeru jira jedhee hin beekan dhugaa rabbiis ni jedha akkuma biyya Itoophiyaa kanatti miti akkuma addunyaatti namni nacaa rakkoo argeeru jira addunyaa kanarra jedhee hin yaadu dhugaa rabbiis ni jedha. Namni gaafa seenaa ofii okfatee ani mana namaa galuu miti ani boolla bichaan galle an dhugaa rabbisinitti boolla bichaan galle malee bakka ani hin galle hin jiru mana namaas yoo jettee tikees yoo jettee waan addunyaa kanarra jiru bakka hin jiraan hojii kan fakkaate waan feete gurguruu yoo jettee kan namni gabaa baasee fakkeenyaaf kun hin gurguramuu zariin abaluu yoo kana gurgure zariin abaluu namatti kolfa warri akkasii namaan jedhani kan namni jedhee qaanfatan nama qaanii takka illee hin beekne jechuudha. Siigalee rakkoo kiyya damdamachuuf immaan koo nuti durboota 5 taane alannee namni maannaan jedhaa hin beekin rakkoo kiyya damdamachaa ture haga har'aatti unu keessa ana qofa dhugaa rabbis ni jedha. Kijiba kiyyaaf guyyaa takka immaa koo fidee obbolaa kiyya fidee isinii haasa'uu danda'a dhugaa rabbis ni jedha. Maaliif beektanii namni tokko amma mucayyoon kun seenaa magaraa nama nyaatu miti mana namaatti guddadhee mana harmeen koos rakkattuudha bakka kanuma himatte nama baay'eetu carraa himachuu dhabe malee rakkoo gurguddaa keessa jira. Kanaafuu ishee gargaartanii okee galatooma isallee gargaaraa baasa. Akkuma isheen obboleetti keessan taate ishee jaalattanii baastanii isallee baasa albeen ishee qaluuf bira darbee isa qaluuf deema. Isinii galee ishee baastanii inni immoo yoo qalame isinitti tola? Isinitti tola? Amma isaaf ishee waan xadda godhe inni itti aanu ijoolleen keenya baay'een waan poostii gootaniif waan poostiin goon irraa of eeggadha. Mucayyoon tokko riyaadiin jirti saratanyaan maadaamii ishee badde. Saratanyaan maadaamii ishee baddee isheen maadaamiin koo tiktookeen fayyadamtu jetteetu alhamdulillahi ka ishee jalaa baate jettee afaan arabaa fi afaan oromoo wal keessa maktee hojjette. Mucayyoo sun jechuudha. Mucayyoo sana nama ani beekudha. Siigalee nama ani beeku.
mucaa sana qabanii birri ji'a 8 akkamirraa qabdi mucaan sun birri yoo biyya ergadhe na jalaa nyaatan jette seenaan kun naannoo waggaa 2 oliiti qarshii irraa fudhatanii reebanii caccabsanii quba ishee kan xiqqoo kana harka bitaa irraa cabsanii gara biyyaa ishee gashanii jechuudha waanuma isheen poostii gooteef siigalee yeroo tokko waan poostii gootan irraa of eeggadha obboleessi keenya amma sababii mucayyoo kana poostii goe akka isheen kafiila isaa bira hojjettu hin beeku poostii waan geebichaaf qabame itti cufame waan poostii gootan of eeggadha fakkeenyaaf ammoo maadaamiin keessanii tiktookii hojjettu yoo ta'e fakkeenyaaf sarraatanyaa biraa beekti yoo ta'e yoo dhaqxe ishee poostii goote si qabatti jechuudha kanaafuu maadaamiin kee eessa beekti eessa hin beektu osoo hin taane ijoolleen biyya arabaa jirtan yoo warri isin bira jirtan nama poostii gochuurraa isin orku yoo ta'e la miidiyaarraa isin orku yoo ta'e of eeggadha amma mucaan kun akka inni keessaa qabutti ilaaltee beeki arabni akka uyyaannutti yaannu dalga yaadu isaan fuggisuu allataniiru waan ta'eef jechuudha kanaafuu obboleessa keenya kana rabbi achi keessaa si haa baasu ho'a kana ni beektan yeroo kun hin ho'a obboleessa keenya akkatti barriitti cufanii dararuun isaanii baay'ee takka garaana nyaatee danda'ee waan godhuu fi qabaadhee achi keessaa humna qabaadhee darbee isaan baasu rabbiin humna qabu isa bira haa jiraatu dhugaa rabbii hedduu takka garaana nyaate hedduu dhugaa rabbii waan godhu wallaahi laphee kiyya keessatti gubadha jechuudha እና akkuma isheef sagalee taatan isaafillee hundi keessan sagalee ta'aafi sigalee amma har'a namni isaraa dubbate takka jiru viidiyoo kaleessa hojjete namni akka sarraan dubbanne sagalee naa ta'a je namni akka sagalee hin taaneefi isin sagalee taatanii eenyuuf beektanii nama miidiyaa kanarraa iyyu maaliif beektu ajandaa barbaaddu waan ta'eef ittiin miidiyaa keessan guddifachuu barbaaddu waan ta'eef ammatu ani gadi ba'ee waama takka je'e iyye wayne aramni ajjeesuu fi uuyee gibbii kana keessa fiigee viidiyoo waraabee of gadhiise ka akkasii jaalattan isin nama ho'ifatu jechuudha garuu nama dubbii ho'ifachuu dhiisee of keessatti gubate amma kun dhiira waan ta'eef of keessatti boo'u jira beeki sigalee isin nama akkasiif sagalee ta'uun barbaaddani maaliif ree namni sunu qabbanaa'ee haasa'a waan ta'eef miidiyaan keessan siniin guddatu sigalee garuu nama akka maraatu nama fayyaatti maraate sigalee ka akkasii yoo irraa ajandaa godhatan miidiyaan keessan sinii guddata kanaaf gurbaa kana namni takka galagala isan ilaalle inni garuu ka inni yaa oromoo jee iyyachuu jammare guyyaa kaleessaati jechuudha maal eeguu jirtarre mucittiin galgala takka sinitti mattee halkan sa'aatii 10 itti baaftanii bar lafa barii jechuudha sa'a 4 akka afaan arabaatti ka isin baastan inni kun garuu kaleessa guyyaa immoo gara ganama himatee hagam maallee jechuma keessan jira edii damallee viidiyoo ta'uu gadhiise maal eegdarre maal eegdan albeen ishee bira darbe isa haqaluudha innillee siniif obboleessa akkuma isheen siniif obboleetti taate innillee siniif obboleetti ijoollee keenya biyya arabaa rabbi isin haa eegu ani bara uma dhufaa jiranatti ta'ee bakka arabootuma kanatu jijjiirame ta'ee naaf galaa hin jiru rabbi isin haa eegu walumaa galatti garuu obboleessa keenya kana hundi keessan akkan daganne dhugaa rabbi isin kadhachuu jira imimmaan isa hangalaase isin kadhachuu jira garuu tokkoon keessan deebiin laanneefi maaliif kaan geemii taphataa kaan immoo waa'ima biiftuu kanaa irra deddeebi'ee ajandaa godhataa maaliif garuu obboleessi keessan sinitti bo'aa jira bareenatti cufanii yoo mucaa kana fiduu baatte si qalla jedhanii sin amma mucittiif karaa baastanii bashannansiisuu jirtanii isa immoo albeef gootanii jechuudha sigalee kana jechuun akkuma isa baaftam akkuma ishee baaftam baasa isallee bakka lubbuu ishee baraartan lubbuu isaallee baraara maaliif dubbiin sun wal qabate waan ta'eef ergi si ajjeefna jedhani isheellee si ajjeefna jennaan miti kan baate amma faayidaa maal qabare innis yoo du'e faayidaa hin qabu jechuun kana mannaa isheenis osoo duuteette tokkuma jechuudha isheenis duute innis yoo du'e unuuf maaltu gargari kanaafuu akkuma ishee baastan iyyitanii iyyisiistanii birrii 5,000 irratti hagaarratti wal nyaattanii kaan irratti wal abaaree wal lolee kanaafuu isallee sagalee ta'aafi baasa haga inni lafarra gangalatee maraatu hin eegina dhiirri haga jechuun yoo garmalee aare wanti sun yoo humna isaati ol ta'e malee imimmaan saambuus keenya nuti dubartoota isaatii weeddee fure ayine wayne aramni akkas na goote wayne aramni na qalte waan akkas shamarratti baay'ata sigalee garuu warra dhiirotaa keessa yeroo jalqabaaf argee mucaa kana bicha dhugaa rabbi
yeroo jalqabaaf arge nama dhiirri barriin itti cufte arabni jedhu yeroo jalqabaaf mucaa kan arge dhugaa rabbi achi keessa si haa baasu obboleessa kiyya rabbi hin danda'a achi keessa si haa baasu isinis rabbii gaditti isiniin qaba isin kadhachuu jira lubbuu kiyya na baraara wanta akkasin irraan barbaadu jechuu jira lubbuu obboleessa keessanii baraara qalbii jalaa isa baasa maaliif akka isaan achi keessatti cufan beektu hundi keessanuu wallaalle jechuudha hundi sagalee ta'uu fi dagatii